Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Sadan Waaqayyoo tokko. Ameen. Maatii Waaqayyoo ijoolleen haadha keenyaa qulqulleettii dubroo Maariyaam akkasumas warroonni viidiyoo kana ilaaltan hundumti keessaniyyuu amantaa Ortodoksiis kan hordoftan, amantaa Musliimaas, amantaa Pirootestaantiis dirqama namoonni Yuutuubii kana hordoftan hundumti keessaniyyuu nageenyi Waaqayyoo keenyaa bakka jirtanitti isin faanaa ta'u, nagaan keessan haa baay'atu. Waaqayyoo jireenya hamaa irraa isin haa baasu. Akkam jirtu nagaa keessanii? Ani nagaa kootii Waaqayyoof haa galatu. Egaa akkuma mata duree isaarraa agartanii guyyaa har'aa kana egaa kanan isiniif qabadhee dhihaadhe warroota biyya alaa jiraatan keessattuu shamarreen irraa maaltu eegamaa isa jedhuudha jechaadha. Mee maal akka gochuu qabanii? Maaltu akka eegamu hundumti keenya iyyuu hin dubbanna, hin mari'anna jechaadha. Egaa yaadni kun yoo isinitti tole, sheer godhaa. Hiriyoota keessan biraan gahaa. Kana malee immoo warroonni Yuutuubii kanaaf haaraa taatan hundumti keessan iyyuu jechaadha. Sabiskiraayibii godhaa. Sabiskiraayibii yeroo taasistan immoo mallattoon tokko fuulduratti isinii dhuftii, mallattoo bilbilaa xinnoo ishee tuqaa. Ishee irratti immoo ool kan jedhu tuqaa. Yeroo yeroodhaan kan nuti gadhiisnu hundiyyuu isin bira gahaa jechaadha. Kanaafiyyuu akkuma agartan kanan jiran amma mooraa mana amantaa keessadha jechaadha. Mooraa mana amantaa keessa, dallaa mana amantaa keessa duuba isaarra taa'ee hin jira jechaadha. Achitti kanan argamu amma. Kanaafiyyuu guyyaa har'aa kana egaa hin mari'anna akkam seetanii. Egaa namni ni dhalataa, dhaloota erga dhalatee booda immoo daa'imummaa isaatii kaasee akkuma Waaqayyo isa jiraachisee fayyaa isaa kenneefitti hamma dulloomutti ni jiraata jechaadha. Fedha Waaqayyo yoo ta'e. Egaa yeroo kana keessatti immoo wantoota hedduutu nama barbaachisa jechaadha. Wantoota hedduutu namarraa eegama. Fakkeenyaa fi maatii keenya yoo fudhanne, maatiin keenya amma nuti barannee iddoo gaarii geenyutti nu wajjin xaara, nu wajjin jiraata jechaadha. Amma nuti bakka gaarii akka geenyuuf hawwii isaati jechaadha maatiin keenya. Kanaafiyyuu nuti immoo jireenya keenya keessatti kan nuti taasisuuti qabnu maal yoo jettanii kan nurraa eegamu. Keessattuu amma akka nameenya keenyaatti namni maal taasisuu qaba jireenya isaa keessatti jennee yoo ilaalle jechaadha mata duree keenya sun malee. Namni egaa imaanaa itti kenname, imaanaa warri isaa itti kenname, imaanaa biyya isaa itti kenname eeggachuu qaba. Kana yeroo jedhu warri isaa, maatiin isaa waggaa baay'ee isa barsiisee mucaan koo bakka gaarii akka gahu nawwa jedhee warri keenya, maatiin keenya bakka guddaa akka amma geenyutti nu faana xaaraniiru. Deebinee immoo maatii keenya yaaddachuu qabna jechaadha nuti. Maatii keenya yaaddachuu qabna, biyya keenya yaaddachuu qabna. Rakkina keessa dabarree amma fakkeenya namni tokko baay'ee kan nama ajaa'ibu rakkina keessa darbee bakka baay'ee deegee hiyyoomee wantoota keessa darbee sun fakkeenyaaf kopheellee dhabuu danda'a, caammaa isuma jedhamu kana jechaadha. Wantoota uffatu, waan nyaatu illee dhabuu danda'a jechaadha. Yeroo sunitti namni isa bukkee dhaabbatu jira ta'a, namni isa gargaare jira ta'a. Haa ta'uuti gaafa isaa darbee yookaan gaafa waan xinnoo tokko argate uummata naannoo isaa, biyya isaa illee irraaffate, maatii isaa illee irraaffate, warroota isa bukkee dhaabbatan illee irraaffate, eenyummaa isaa dagate, isa kaleessa keessa darbee sun dagate, har'ammoo nama rakkate kan tuffatu, nama rakkate gargaaruu kan hin dandeenye, kan hin barbaanne, kan nama tuffatu, baay'ee kan nama xireeffatu namni ta'u jira jechaadha. Kaleessa shiroo nyaatu dhabee, kaleessa goommana nyaatu dhabee, kaleessa raafuu nyaatu dhabee, har'ammoo inni kun maalidha? Raafuudhaan kun maalidha? Shiroodhaan kun maalidha? Nama jedhu ta'a jechaadha. Akkas ta'uu hin qabnu jechaadha. Maaliif? Isa kaleessaarraa barumsa barachuu qabna jechaadha. Namni akka nuti kaleessa taane kana ta'uu hin qabu jennee nama wajjin dhaabbachuu, nama bukkee dhaabbachuu qabna malee jechaadha. Kanaafiyyuu egaa maatii Waaqayyoo isinitti hin dheeressuuti. Amma gara mata duree keenyaatti yoo seenne akkam seetanii amma keessattuu shamarreen biyya alaa jiran, biyya Arabaa keessa jiraatan fakkeenyaa fi hin dhageenyaa amma yeroo darbe Beeruut keessatti dhukaasa dhoka'een lammiin Itoophiyaa yaa'u miidiyaan keenyas yeroo tokko tokko keessaa kukkutteetuma kan isheen mul'istu, kan isheen dubbattu yoo namni tokko du'ee hin miidhame yookaan immoo balaa cimaa yookaan balaa giddu galeessa turra gahee jedhu malee
hindu ille jechu miti yonamni kudan due nama lama tu due jeru garu umbeenu namota dukasa akasi sun kesa manni etiopias jollen kenya achi kesa jiru namni amadu efi hama beisa waqatu be kamalinu timbeenu jechada ilala rakkin akana kesa lita ani shamarin kenya e dargagonni sille achi ta ani niyojatu jechada ega achi kesa jirenya biya araba kana yo fudanne ilalle kani akuma dagenyu media arani namana marana akuma dagenyu foqira kan darbata manjiru amma halkani guya saati digdemi afur hojjetani dugdisani baqa amma citutti kan hojjetani ibinni biya araba sani game rakkatani waamto ta iddu kesa darbani samun sani kani baqa hojjechu dide rakkin heddu tujramati wawagayu sinnipisu barbaademi rakkina kana kesa ta ani waan baayi hojjetu jecha ragare fibidema tokko tokko maal jedhu seetan baay'ee kan nama ajaa'u shamarreen biyya arabaa fuudhuudhaa mannaa dhaabbachuu dhaabbatanii hafu wayyaa kan jedhanis ni jiru feesbuuk irratti kan barreessan inni kana barreesse dhuunkaan amma shamarreen biyya arabaa deemanii hojjetanii maatii isaanii fi of jijjiiran miti daa'ima kutaa tokko hin baran amma sunillee hin yaadu namni akkanaa dhiifama naa godhaati sababni isaas ilaala shaamaa fudhadhaame ani yeroo hunda akkasittan ibsa ture shaamaan amma ibsaa yeroo bari shaamaa hin ibsan shaamaan sun ibidda yeroo itti lokkoosnu ifa nuuf kennitu nuuf kirbiitti yeroo itti lokkoosnu jechaadha yeroo itti qabsiisu ifa nuu kenna shaamaan sun immoo asiin gadee dhumaa deemti jechaadha baqaa deemti shaamaan sun ofiishiiti baqxee ofiishiiti dhumtee nuuf ifa nuuf kenniti jechaadha shamarreen biyya arabaa jiraan anaaf akkasidha jechaadha hunduma keenyaaf akkas ta'uu qabu maaliif rakkina adda addaa keessa taa'aniiti jechaadha maatii isaanii kan gargaara mana citaarraa gara mana qorqoorrootti rakkinarraa baqa rakkina garaagaraarraa uummata isaanii maatii isaanii kan jijjiiran ofiis kan jijjiiran jechaadha haa ta'uuti irra guddaa maal jechuun barbaade seetan kanaan duras wanta na mudateetu jira anaan akka mataa kootti jechaadha arjoomni shamarreen biyya alaa hedduudha jechaadha arjoomni ni baay'ata jechaadha gaarummaan keessattuu maatii waaqayyoo jechaadha kan baay'ee das nama jedhu kan namatti tolu waldaa karaa waasaappii teelegiraamii karaa adda addaatiin waldaa hidhatanii sa'aatii 24 kan kadhatan hedduu isaaniitu jira jechaadha waaqayyoo ammayyuu kadhannaa akkanaatiin isin haa cimsuuti jechaa kan baay'ee namatti tolu jechaadha haala mijanne keessa teessanillee mijeessitanii kadhannaa kadhattu jechaa uummata keenyaaf Itoophiyaadhaaf kadhattu jechaadha biyya garaagaraa teessanii akkuma abbaan keenya gabra manfas qidduus biyya misiraa yookaan gibsitti dhalatanii gibsii dhufanii Itoophiyaa naamaareedhanii waaqayyoo akkuma kadhatan jechaadha. Kanaafuu egaa arjoomni isaanii akka miyoonsiniin jedhu amma ni hojjetu achi ta'anii waggaa 5, waggaa 3, waggaa 7, waggaa 10 baay'ee ni hojjetu. Garuu tokko tokkoon isaanii waggaa kana hunda biyya hambaa kanatti akkasitti xaaranii harka duwwaa kan galan hedduu isaanii jira jecha. Maaliifii jira? Tokkoffaa amma hunduma irratti arjoomudha. Maatiinis qarshii argee mucaa koo hin jedhu namni kaanis akkasuma kana yeroo hin jedhu maatiidhaaf wantoota hunda erga taasisaniin booda irra caalaa hedduminatti biyya arabaa kan deemu buukii mataa isaa hin qabu jechaadha buukii mataa keessanii hin qabdan maatii keessanitti gashitu maatii keessan faanas walitti isin buusu barbaade miti waan na mudateen argeef jechaadha isarraa of eeguu qabna jechaadha dhugaan isiniin jedhaa obboleessi keessan wajjin dhalattan boru mana keessan. Siniif hin ijaaruu yookaan wajjin hin jiraattan amma hundumti keessanii biyya arabaan deemtan shamarroon fakkeenyaaf hojjettanii jijjiiramuudha yeroo biyyatti galtan immoo kan isin hojjettan sun taa'ee isin eeguu qabaadha kaayyoon koo jechaa taa'ee isin eeguu qaba maaliif achii dhuftanii harka duwwaa yeroo taatan harka duwwaatti yeroo haftan namni zoorreedhees ilaaluun jiru maatiin keessan illee isin jibba waan ani ijaan argeeffan sinitti madhugaa. Maatiin keessan isin jibbaa inni yeroo isin achi jirtan halkanii guyyaa iimoodhaan waasaappiidhaan waan barbaadeen isinitti dubbatu hunduu isin irraanfata jechaadha gaabsuun maaliif harka duwwaa taataniitu harka duwwaa yeroo taatan immoo namni immoo yeroo tokko qarshii argatee dhabe qarshiin seexana waan ta'eef sun faana walitti dhufee dhibee sammuu isinitti taa'a jiraachuu keessanillee isin jibbisiisa nama meeqatu sababa kanatti bade jechaadha. Kanaaf iyyuu qarshii hojjettan sun tasgabbeessaati tasgabbaati ittiin haala tokkoon ittiin. Jiraadha jechaadha dhugaan isiniin jedha biyya alaa jiraatanii erga dhufaniin booda amma ji'a tokkotti namni akka isaaniin jiru jechaadha amma ji'a tokko lamaatti namni amma isaanii ga'uun jiru dhugaan isiniin jedha gilxii ishii dubbachuu ifaan ifatti yoon dubbadhee natti tola waan ta'eef
namni amma keessan ga'uun jiru birrii fiddanii dhuftan sunis baqqa baay'ee isinitti fakkaate mii baqqa an ittiin baqqa waggaa kumaa ol isin itti jiraattan isinitti fakkaata yeroo achii dhuftan rakkina isin biyya sunitti argitan kumaa isinitti hin fakkaatu irraanfattan baqqa biyya keessanitti waan galtan bichaa hundaa ol waan taatan isinitti fakkaata jecha kun dogongoradha. Maal gochuu qabdu? Akkuma dhuftaniin tasgabbooftanii biyya sun teessaniif jechaadha osoo gara Itoophiyaan seeniin maal hojjechuun qabaa isa jedhu kaasu qabdu jechaadha. Maal hojjechuun qaba? Yoo maal hojjedhe bu'aa buusaa yoo maal hojjedhe birrii koo kanaan nan jijjiiramaa yaada jedhu sammuu keessan keessaa biyyuma sun taatii karoora baafadha. Yoo karoora hin baastan ta'e asitti inni tokko mana nyaataa banadhu jedha inni tokko suuqii banadhu isiniin jedha inni tokko waan biraa daldala isiniin jedha inni tokko kana godhi isiniin jedha otuma akkasitti yaada biraatiin naannooftanii osuma naannooftanii birriin keessan isinirraa dhuma maatii dabalatee namni isin bukkee jiru hundu isinirraanfate singatee deema jecha. Kanaafiyyuu karoorri keessan eessattidhaa biyya jirtan sunitti isinirraa eegama jecha. Kanaafiyyuu dhiifama. Qarasaa kanarratti waraabbii kanarratti aduun irratti ba'aa jira fuulli hojii jijjiiramaa jira kanaafiyyuu akkuma isiniin jedhe jechaadha inni gara biraa ammoo maal seetan amma kaa namoonni karoora keessan keessatti nama hin gashiina dhugaan isiniin jedha keessattuu nama baay'ee hin gashiina namaan mareechuun gaariidha garuu karoora keessan keessatti nama hin gashiina namaan mari'adhaa malee nama hin gashiina namaan mareechuun kan biraa. Nama hojjisiisuun kan biraati. Nama hojjisiisinaa karoora keessan. Kana yeroo isiniin jedhu maatiin keessan amma akka seera biyyattiitti namni waggaa 18 ol ta'e of danda'eeraa jedhama. Of danda'eera waan ta'eef ofiin of bulcha. Dhugaan isiniin jedha maatiin keessan amma har'aa kanatti isiniin qabdan taanaan maatiin amma garagaree isiniin ilaalu. Amma isin ganaa maatii dhaabbattu jireenya jiraachuu fi tidaariin jiraachuuf jechaadha. Tidaarii uummattanii dhaabbattanii jiraachuuf immoo waan keessan yookaan amma hundi keessan barnoota dhiistanii kan deemtan jirtu jecha barnoota kaan 8 10 5 bakka barnoota addaan kukkuttaniiti kan deemtan yookaan birrii keessan irraa hin taane yookaan barnoota keessan irraa hin taane kanaafiyyuu namni yeroo ammaatti immoo irra caala nama hojii qabu nama birrii qabu barbaada jechaadha namni amma dhugaan isiniin jedha jaalalli akka bara abboota keenyaa hin jiru. Duri koo abboonni keenya amma fakkeenyaaf abboonni keenya akkamitti walitti heerumu seetan maatiin ofii isaanii dubbatu sargiin guyyaa akkanaa ta'u jedhu inni fuudhus isheen heerumtus gaafa sargii shibichaa barti waggaa hedduu jaalalaan maatii horatanii nageenyaan lola tokko malee waggaa hedduu wajjin jiraatu inni ammaa yoo qarshii hin qabaanne hin jaalatu ishiinis yoo qarshii hin qabaanne hin jaalatu hojii yoon qabu ta'e inni hin jaalattu akkasuma bakka akkas ta'e waan ta'eef. Kanaafiyyuu isin jireenya gaarii jiraachuuf karoora qabaachuu qabdu jechaadha. Karoora keessan keessatti immoo ofii keessan taasisa. Nama gargaaruu namaaf dhaabbachuun akka qaba jechaadha. Nama hin gargaarinaa hin jedhu. Nama hin gargaarinaa hin jedhu. Waaqayyoo hin jaalata waan ta'eef. Yeroo gargaartan immoo akkaataa qabaachuu qaba jechaadha. Isin achi teessanii dhiiga tuftanii kan fiddan sun abbaan barbaade itti haasawuu hin qabu jechaadha. Abbaan barbaade itti taphachuu hin qabu. Nama gargaartanii fi nama hin gargaarres adda baasaatii beekaa. Dhugaa dubbachuuf ani asumaan dhugaa tokko dubbadhee bira darbuun barbaada. Ani har'aa mataa koo ol qabee fuuldura keessan akkan dhaabbu kan na taasise tokko warrootuma shamarreen obboloota koo obbolaawwan koo dargaggootas ta'e shamarranis ta'e warrootuma biyya Arabaa jiranidha. Dhugaa dubbachuuf. Ani barataa yuunivarsiitii waggaa 3ffaati. Sababa koronaatiin malee bara 2012 kanaan eebbifama ture. Haa ta'uuti haalan ittiin faarfannaa baase. Ani amma faarfannaa albama tokko olan qaba. Haa ta'uuti ani akka carraa ta'ee kutaa 12 qabxiin naa hin dhufne ture. Akka fedhaa fi eeyyama waaqayyoo ta'e waaqayyoo gara deemi namaan jedhetti nama geessa waan ta'eef mana barumsaa kaffaltiidhaan kanaan ni baradhu jechaadha. Digiriidhaan ji'a ji'aan kaffalama waan ta'eef. Mana kireeffadheen jireenyi baay'ee qaleera waan ta'eef jireenya baay'eetu natti ulfaata ture jechaadha. Maaliif akka hin barbaadetti mana barumsaa kaffalee mana kiraa jireenya adda addaa jira. Isarra darbee faarfannaa baasu waan hin dandeenyeef dhugaan isiniin jedha guyyaa tokko karoora faarfannaa baasu gonkumaa iyyuu hin qabu ture. Gonkumaa nan baasa jedhee guyyaa tokko yaadee hin beekamne. Faarfataa nan ta'a jedhees eegee hin beeku.
ijoollee hiriyoota kootiif illee faarfannaa nan barreessa ture malee jecha. Yeroo kanatti haaluma hin taaneen akka isaa hin beeku dhugaa dubbachuuf akka hin faarfannaa baasu waaqayyo haala naa mijeesse obboloota koorra bulee waaqayyo na gargaare faarfannaa kana hunda ani jechaadha dhugaan isin hin jira. Maatiin koo parsantii 25% bichaadha kan na deeggare yoo hin jedhe nan amantan. Kanaafiyyuu achi ta'aniiti kan na deeggaranii akka faarfannaa kana hunda baasu kan na taasisanii. Kana malee tajaajilan illee akka hin cimu kan na taasisan isaaniidha. Kanaafiyyuu bakka jirtanitti warroonni na maddii dhaabbattan warroonni na hordooftan hundumti keessaniyyuu galata guddaan irraa qabdu. Waaqayyo ammayyuu dabalee nageenya isiniif haa kennu isiniin jedha. Kanaafiyyuu egaa gargaarsi akka qaba kanan jedhe kanaafi malee namoota hedduutu jira. Wantoota baay'een arga waan ta'eef kanan dubbachaa jiru nama gargaartanillee adda baafadhaati beekaa. Kanan isiniin jedhe kanaafidha jechaadha. Egaan maatiiwwan waaqayyoo walumaa galatti ka'a. Inni guddaan bu'uura marii keenyaa kanaa kan ta'u egaan ijoollee waaqayyoo bakkuma jirtanitti ka'a. Bu'uura marii keenyaa kanaa kan ta'u maal seetan? Isin guutummaan guutuutti baruu kan qabdanii. Amma egaa isin achi teessanii ni xaartu. Asitti namni isin irratti illee qarshii geeshattan sun isin jalaa balleessuu hin qabu. Abbaan keessan boorti daarii keessan keessa isin faana hin jiraatu. Isa hin gashu. Harmee keessanis, obboleessi keessanis, obboleettiin keessanis isin yeroo itti daarii qabattan dhugaan isin hin jedha garagaranii isin hin laalan. Maaliif abbaa manaa qabdi? Abbaa manaa qabaas bakka abbaa manaa haadha manaa qabaas ni jira. Fakkeenyaaf obboleetti keessa yoo ta'e ishiinis akkuma keessan tidaarii godhatti malee waa'ee tidaarii ishii sun yaaddi malee tidaarii keessan keessa galuun barbaaddu. Maatii keessa yoo ta'e immoo ijoollee isinii gadi guddisuuf xaaru mana isaanii sirreeffachuuf jireenya isaanii jiraachuuf xaaru malee amma kunoo asiin gaheeraa kunoo haala gaariidhaan. Kabaja kanaan gaheeraa kana caala ofaa danda'anii jedhu malee jireenya keessan keessan seenan dhugaan isiniin jedha. Ilaa qalbeeffadhaa sirriitti. Kanaafiyyuu isin guyyaa tokko tidaarii keessan keessatti rakkattan taanaan namni garagaree isin laalu hin jiru. Kanaafuu maal gochuu qabdu inni jedhu isin harra jabaachuu qabdu harra karooraan deemuu qabdu jechaadha. Biyya jirtan kana keessatti karoora galee maalan hojjadhaa jedhaa malee galee kanan taasisan jedhina. Maal bakka achuma taatii karoora baafadha. Achi biyya galeen waanan hojjadhu biyya galeen mari'adha. Namaanan mari'adha. Beeluunan mari'adha jedhina. Karoora baasaa bakka biyya bakka daldaluun jira. Suuqii banachuun jira. Ofii keessa maalan bakka yeroo faanaan deemu maalidha? Kan bu'aa qabeessa na taasisu maalidha jedhaati taasifadha jechaadha. Kanaafiyyuu wantoota garaagaraatiin qabamtanii haalan taane namni jireenya keessan keessa seenee sin jeequun qabu jechaadha. Namni jireenya keessan keessa seenee isin jeequun qabu. Kanaafiyyuu warroonni amma kanan isiniin jedhu eenyuuf beektu? Warroota laa yeroo hunda halkanii guyyaa dhiiga keessan tuftanii ifannaa arraba dabadabaa rukkuchaa achi dandeessanii hojii kan hojjettan hunda keessaniif jecha kana keessa dadhabdanii jirummoo warroonni tokko tokko jecha namaan kan arrabsaa oolan asuma biyya Itoophiyaa deemanii safuu aadaa biyya keenyaa kan hin taane biyya Oromiyaa deemanii kan nama arrabsaa oolan guutan kan maqaa nama balleessaa oolan guutan isin akkas hin ta'ina. Maal jedha Waaqayyo? Hammeenyaan hin deebisinaa jedha. Yoo isin arrabsan illee mataa keessan gadi qabadha. Akkuma warri isin hojjisiisan isin arrabsan namni biraa isin arrabsan mataa keessan gadi qabadha. Isin illee balleessan isin illee haamiidhaan Waaqayyootti kennadha. Namoonni tokko tokko jiru maqaa namaaf hin taane ilaa sobaan dhugaan isiniin jedha sobaan illee sobanii jechaadha. Nuti nama waaqaati nuti nama bakka maqaa waaqa keenyaa fannoo uffatanii maqaa namaa sobaan kan balleessan immoo jiru jireenya hamaa kan hojjetan biyya Oromiyaa keessa taa'anii ilaalaan Waaqayyo nagaan yaa Waaqayyo nagaan biyya keenyatti nu gashi jedhanii osoo kadhachuu qabanii biyya Oromiyaa taa'anii namarratti hammeenya kan hojjetan jiru kan nama arrabsan. Kan bakka waan hin taane keessa galanii kan bakka maal isiniin jedhu hojii hin taane hojii seexanaa hojii waaqayyo hin jaalanne kan hojjetan guutan maqaa dubara Itoophiyaa kan balleessan bakka akka bakka maal isiniin jedhu dubarummaa isaaniillee irraanfatanii bakka eenyummaa isaaniillee amma irraanfatanii amma dagatanii haala hin taane kan jiraatan guutan garuu isin akkas akka hin taane abdii guddaan qaba. Kanaan isin gorsaa jiru jechaadha. Dhugaa isin dubbachuuf immoo isin gorsuuf miti. Har'aan fuuldura keessan bahe
tarii maal dhalaataa meetti dubbadhu laata jedheen malee dhugaan siniin jedha ani nama nama gorsus miti nama gorfamuu qabudha jechaa ani beekee siin gorsaa hin jiru beekee siin taasaa hin jiru garuu tarii yoo siin fayyadde jedheen waan an arge ilaalee tanan kana siin itti dubbachaa jiru jechaa egaa dubbiin baay'atee harree ittiin fe'anii ni jedha oromoo yeroo mammaaku kana siin jedhe kana qalbiirra oolfadha keessattuu shamarreen biyya arabaa jirtan karoora keessan. Karoora baafadhaa jechaa maatii gargaaruu yoo barbaadan haalattiin irra caala warroonni ganaa deemuuf kaatanis warroonni achi jirtanis akkam ammammoo achi dhuftanii biyya keessa jiraatanii warroonni deebuu barbaadan ni jirtu ta'a yoo maqaa qarshii isin hojjettan maqaa keessaniin hin jiru yoo ta'e maqaa keessaniin jijjiirradha maatii keessan gargaaruu barbaaddu yeroo ta'e yeroo damooza fudhattan ammaatii gargaartan buukii isaaniitti. Kan kaawwattan immoo buukii keessan irratti kaawwadha. Yeroo tokko tokko maatiinis ta'e namoonni obbolaan garaagaraa maal godhu beektu baankiitti achi teessanii baankiitti erguu hin dandeessanii maqaa keessaniin erguu hin dandeessanii namni dhaqee itti isinii guutuun jirudha. Rakkoo hin qabuun ani barata akkaawuntiin ganda faayinaansiiti. Waa'ee baankiis illee na ilaallata jechaadha. Akkam seetan siibiteettaa kan jedhamu nigdi baankii siibiteettaa kan jedhamu jira. Nigdi baankii baankii daldala Itoophiyaa yoo ta'e jechaadha. Kana malee akkaawuntii keessan lakkoofsa akkaawuntii keessanii lakkoofsa akkaawuntii keessan irratti maqaa keessan guutuu faana yoo gashitan bakka tokkotti walirratti kuufama jechaadha maqaa keessaniin jechaadha. Biyya alaatii yeroo ergamu immoo karaa siibiteettaa kan jedhamu sun yoo fayyadamtan jechaadha. Kana malee akkaawuntii keessan irratti erga qo'aa yeroo isin akkaawuntii keessanii biyya alaa teessanii akkaawuntii isaanii irratti ergan akkamitti deemanii fudhatu isaan warri ergitaniif sun jechaadha. Kanaafiyyuu kun gonkumaa rakkoo hin qabu birrii isin keessan sun. Ofuma isinumaan taa'ee eeggata waan ta'eef namni buukii keessanis yoo fudhattanii deemtanis yoo as keessanis rakkoo hin qabu maqaa keessan yoo ta'e yoo namatti kenne immoo tarii na jalaa baafataa laata namoonni jedhan jiraachuu danda'u maqaa keessaniin baname taanaan isin amma dhuftanitti baankiin nama takkattuu hin kennu maaliif mallattoon keessan jiraa footoon keessan jiraa maqaan keessan jira waan ta'eef jechaa kanaaf kana akka hubattanan barbaada kana hunda kanan isiniin jedhu akka nama taataniif hundumti keessanuu jechaa xaariin keessan dafqi keessan. Dadhabbiin keessan akka lafa hin buunetti jechaa nama ta'uu qabdu hojjechuun jijjiiramuu fi keessattuu hojii dafqitanii halkanii guyyaa amma ilaalaame yeroo ramadaanaa hojiin akkamitti akkasinitti baay'atu halkanii guyyaa biyyi sun silaa nyaachaadhuma oolanii nyaachaadhuma bulu yeroo sun haala kamiin akka hojiin sinitti baay'atu anatti ni miina yeroo feesbuukiidhaan gadhiistannan arga waan ta'eef jechaa kanaafuu. Kana hundarraa of qusadhaatii akka nama taatan yaa mucaa koo nama ta'ii akkuma jedhe jechaa ogeessichi kanaafiyyuu nuti akkas taasisuu qabnan siniin jedha dhiifama beekee miti nan fuuldura keessan dhaabbadhe isinitti lafa jiru kun tarii yoo siin fayyadde jedhee tanani jechaa dafqi keessan akka lafatti hin banne jedheen dhugaan siniin jedha namoota kananani arge dubartii wayitu jira musliima gara arsii kanadha. Yeroon barumsaaf deemetti bakka barumsa jirutti jechaadha magaalaa bishooftuutan baradha achitti obboleessa ishee irratti kan ishiin gashattu biyya arabaa waggaa meeqa waggaa naannoo waggaa lama olii turte biyya arabaa teesse maqaa obboleessa ishee irratti gashatti ture jechaadha qarshii gashattee baay'ee hojiinu baay'ee waan ishii miidheef duuda ishee irratti miidhaa nu ga'eera yeroo gara biyyaa dhuftu obboleessi ishee maal godhaa mana maal fakkaatu ittiin ijaarrate. Birrii hafe naannoo 1700 immoo akkamtu hafe jedhanii isayyuu hin agarre deeminarraa jedheen biyya arabaatti qarshii ittiin deebitullee qarshii 10,000 waan ta'ellee nama ishiidhaa kennuun abdee waggaa meeqa rakkatte jechaadha ilaala kun jira kana malee kan biraas illee obboleettiin keenya tokko akkasuma biyya beeruut keessa waggaa baay'ee xaarte waan hin taane maatii ishii jalaa balleessanii eeganii. Rakkoon hedduu keessa kan galan hedduutu jira kana argeessinis akkas hin taaniif jedhee tananii kanaafiyyuu maatii waaqayyo hundumti keessaniyyuu egaa yoo gorsi koo isinitti tole koomeentii irratti naa barreessa kanaafiyyuu wantoota garaagaraa hin dubbanna ganaa waan baay'ee mari'anna waan ta'eef bakka jirtanitti nageenyi keessan nuufaa baay'atu nagaa ta'a kabajamaa eebbifama waan na dhageeffattaniif jechaadha yoo gorsi koo kun dasiniin jedhe yookaan isinitti tole waldaa qabdan irratti sheer godha. Waldoolii adda addaa irratti sheer godhaa karaa waasaappii telegiraamis feesbuukis maaliif hundumti isaaniiyyuu barumsa kana yookaan gorsa kana dhagaanii karoora baafataniin jedha warroonni yuutuubii kanaaf immoo haaraa taatan sabiskiraayib godhaa akkuma silasiniin jedhe mallattoo bilbilaa tuqaa yeroo hunda kana ni gadhiisu isin bira gahaa jechaadha
ani obboleessa keessan faarfataanaati yookaan akliiluun jedhama warri na hin beekne jechaadha. Kanaaf nagaataa waaqayyo biyya keenya Itoophiyaa nagaa nuufaa taasisu. Isinis ijoollee Itoophiyaa bakka jirtanitti manni isin jirtan nageenyi waaqayyo haa baay'atu, nagaan isiniif haa ta'u, eebbifamaan isiniin jedhaa waan hordoftaniif galanni waaqayyoof haa ta'u. Ijji nagaa wal nu argu.